Adi Pamodoat Bakarati Tracker, Wuno Mandenada, Stibam Samora gonna buy energy business at your eye. Buy energy, but Why Namichakana bri ergilena dipis? Inni gana achi wan brana tasa. Mal godi jadam. Bri erg, mali erg. Matago chinnik ike sanjarano. Deema ammaslas gaheera maaluma fakkaata xiyyaarichi maaluma fakkaata akkasumatti qabadhe deema namatti namanu waan meeqa keessa jira waan meeqa keessa jira maaluma mana bareedaa mana biyya sooressaa dhagaa ganaa Faiselle arra deemti mootii arra dhufti yaa waaqayyo ishillee naguma fidi akkuma koo kana mee dhiphina kana agartuu dhiphinni hin jiru jetti ishiin illee asitti daadhii dhugu jetti maalii dhugu maal godheen akaawii fidaa maal godheen maal nyaattaree yaanta lagu kana fiddu taanan akkuma namnaa sa'usaan seete ani biskootii takkittiidhaan guyyaa tokko oolu nyoo jaalatti hin jiru nyaanni isuma fidee dhufee nyaadhe aga torbee namaa kunoo malee sittiin kennan nyaata akka odeessanii mati yookaan immoo waaqayyo carraashii gaarii godhee mana gaarii gatti manuma akka kootii hiyyeessuma akka kootiiti anis hiyyeessa isaanis hiyyeessu wannumti adda nu baase. Adi Pamodoat Bakarati Tracker, Wuno Mandenada, Stibam Samora gonna buy energy business at your eye. Buy energy, but Julen Vivana Katu, wishing they would reorganize the Julen do Fataber Badi. Marble bad, December bad, December bad, Mama, you were like Sirkin the Narcada, to visit Kinkuron Tanankava. Mana Nini, Retjo Wallam, you are a paste. Thunder Wallam, cast one. Kamashino G and business time, I hit a tongue, Grabba Hatte, and I can't be dinner, Rafagate. Marmata in a jura. Injiru manatti deebisee walaamma hin deebisee walaam shaantaa qabattee haata sullee ayyuu sirreeffadhe shaantaa bitadhu naan jetti timti baqqalaafu maaluma shaantumaan bitadhu kun amma akkamittiin kan akkasitti baadhee dhaqaa natti fakkaata maalin godharee akkasitti baadhee deemaa natti fakkaate akka yeroo ishiin deemtu narbi kanani waan meeqan baadhee danda'a waan meeqa kasitti fudhadhee sirrii ta'eera kana caala guddachuu qaba sila kanarra guddachuu illee ta'u akkasumatti duddatti fedhee baattadhee deemaa ammaslas gaheera maaluma fakkaata xiyyaarichi maaluma fakkaata akkasumatti qabadhee deema namatti namanu waan meeqa keessa jira waan meeqa keessa jira maaluma mana bareedaa mana biyya sooressaa dhagaa ganaa shiroo barbarree maal nulfaata kaman godhan jedhe ijoollee qabu laata niitoon ishii gaafadhe ijoollee too qabaatanii natti tola akkuma ijoollee kootiitti duddatti dhadhee sila duddatti dhadhee jaachi hojjetadha yoo ijoollee qabaatan haadhoo ayyaran makiinaa kuma miiqaa dhiisitee saanii birrii lamaatuun qayyaranne waggaatti kuni naannoo waggaa 30 yoo ta'u wal saanii mana kana isaan waggaatti jedhe yaa waaqayyotumti ishee gargaari nagumaan ishee fidi meeqa abbaa baqqalaa kana dawalu waa'een isheellee na dhiphise waa'een ijoollee kollee na dhiphise waa'een namicha kana birrii ergiillee na dhiphise inni gana achi waan biraa nattaasa maal godhi jedhama birrii ergi maalii ergi mataa koo cinniqii keessan jiran ofii godhu fuudhee baadha dhiphina keessan godhuma goradha meeqa engara wajjii deemaa jaartin kunillee waamichi ishii mataa na ukkubse iyyi ishii mataa na ukkubse kaddaamaa jetti maalidha kaddaamaa jechuun amma kaddaamaa jechuun maal jechuudha waanuma isaan jedhan iyyuu naan galu abboon afaanuma oromoo keenya kana maaf hin barri jaartin kun anwa atafaan keenya bartu jetti waan ishiin jettee nyakkistuu yuun beeku waan godheette itii nan dhufa ani tiye kana malee hin beeku ka siyoosii baradhe garuu hin qabanne ka sammuun daa'ima kootii malee waa'ee daa'ima kootii odoo na gaafatte malee waanuma jireenya biyya kanaan waa tokko hin qabanneen akkatti isaan hojjetan. She's human.
Mee hati bakka nuti amma dirqama amma birrina illee silkii illee bitee ijoollee kanaaf illee uffata ammaa godhuuf hin qabu. Mamma immoo onlaayinii irra hin jirtu kun nan dawwalaaf yoo jedheen jirtu kun onlaayinii irra maaluma naa wayyi. Maaluma silkii cufattu dhumatti itti baay'ate mu'eessu waliin na jala. Maaliin jedhee sababni isaatu naa galaa hin jiru ana. Amma maaluma naa wayya maal naa wayya. An baay'ee jaadhi baay'ee jaadhi. Ishumti na yaaddu maaluma na yaaddu ishee. Mee waan wari yadda maaluma na wayya. Akka wayi yaa rabbii amma ka'ee tananii ijoollee tanallee kakaasee amma gana muduraa haati gadhisee fi jiraatti kaatee buna naa deebistee waan meeqa guutee nageetti. Tolfatanii waxii waxatanii nyaatanii ganama qixxaa tolfatanii yookaan daabboo daffatanii yoo nyaatan maal qaba kana ruuzii kana ofitti taran. Garaan dhukkubsuu hin jedheen kun guyyaa tokko nyaadhee garaana ciniinaa olee boonnumti nyaadheetti fakkaatu waan hawaa nyaadheetti fakkaata qilleessi sii galee sanii achi biyya kana keessa qilleessi isaanii akka biddaatti nama gubu akka biddaatti fuula nama affeele keenya qilleessi silaa waa tokko malee qorra kunoo yaa rabbi si haa galatu biyya keenya qilleessa gaarii kan goote galata kee ka'een daawwadhame. Hiwwaa mala onlaayinii irra kan biraa jiran januu oolu. Halo Abbaa Baqqalaa nagaadha jira galatasaa maali yeroo naada wantu san hojii keessan jira maali nagaadha moti maal sagalee sii qabee sagalee maana hin qabirree naada walissiin jedhe kaayaa dhugaadha hojiitu natti baay'atee Abbaa Baqqalaa hojii nan biizii ta'e maalan tiktokii wa ilaala tiktokii keessatti agartee Abbaa Baqqalaa kaleessa moodheen gaddaa kana nan tiktokii waraabee argee hojjedhe maal goota tachirraa tiktok irraa ijoollee dhiiste too booda moodeeta. Ijoollee yoo jiraatan akka ijoollee kootti ilaalee isaan ilaalee obsa malee akkam godheen danda'a. Kana fidi jetti ishiin sana fidi jetti kana godhi amma san nyaadhu san dhugu miti maali sallee biyya sooressan dhagahooti aannan eessa dhaqe dammiin jiru. Wanti gaggaariin hin jiru. Aannisumani shiroo barbarree biddeena dirqoo waan meeqa baattadhu kanaaf ijoollee koo gatee deemaa maali yoon dhiise maaliin argadha erga kun hunduu achi hin jirre maal argachuun dadhabaa jira maal gochiin dhaqa nooma garaan kun dadhabeetu ijoollee koo fudhatanii deemanii danda'ame ijoolleen koo sachitti haa darbuu fi sasteessi rakkattu anachi akka gaariitti jiraadhee anis ijoolleen koo rakkattee akka mangoodha kaman ta'a. Ya garaa dhalaa kanaa garaan kun dadhabe yaanni koo ka'ee jennaan garaan kun dadhabe mana koo gatee deemuun dadhabe mana koo gatee akkamitti naqee mana ormaa jiraadha akkamiin godha naa ta'an jiru. Fis birrii liqeessite kuni godiidha sirumaa maal jechuudha kun namni waa nama gaafateetii ka'ee hojjeta marii tokko malee waan tokko goota maal jechuudhaan jedhee bara. Kanaafuu waa hundumaafiyyuu nagaa ta'uudha dhimma kanaatii moti ani birrii yoon ji'a guutee waaqayyo nagaa irratti nagaa naa dabale siniin ergaa idaa namaaf irraa kaffalee yoo irraafti ta'e uffata bitii fi uffata yoo ta'e maaraa qabu baay'ee qabu Abbaa Baqqalaa mee haa ta'u jaartiin na waa maartii nan deema mee nagaan turii gaafa biraa walii dawwalla haa ta'u shichaa'u isuma wajjin haasa'u uummataan na ukkuba. Mee amma namni idaa namaa ofirraa kaffalee uffata daa'ima isaa bitata. Uffannuu daangaan qabu kan duraatiyyuu manatti shaaggateera. Inni ganaa uffata jedha sababeeffate. Bakka amma inni akkuma lukkuun madaabaraa urtee nyaata keessaa fixxoo dadhabbii koo bakka inni akkasumatti uree nyaachuu barbaada jechuudha akkasumatti. Akka nama darbuu ta'eetu akka nama waa namaa godhu hayii waagaa dadhabbii kan. Bareedaadha. Maalaan godhaamti ka salphina isheetis yaa jirtu baate booda naa daawwattee yookaan booda naa daawwattee booda wajjin naasaa. Haadha gadhisee yaa rabbi si faana haa ta'u baay'ima si jaaladha. Ati gaddisee kun wantis kaata deemudha. Haadha bakka nuti yesuun fayyaa na taasisu.
taate qabshini dattee haara bakka nuti yoo wajjin kaafataa yaadattu baate gaaddiseen aan ta'u faamaan fuudhamti akkas yoo ta'e malee hin ta'u faa kan ka'arraanis ka'ee tanani horii kiyya gadi yaasa ijoolleedhaan illee ka'aa jiraani haasaa jettuun immoo oltee jugunoo amma saadhillee oduma oduma Kaya baqqalaa gaafadha. Maalin jedhe gaafa deemtaati baqqalaa akkam gooti ijoollee jalaa dhoksa immoo dandeesseedhuma ijoollee ishichaa hojjettee dhungattee biraa deemtee akkam gooti maal godhan dhiisee deema ijoollee koo kam ta'a naa ta'an jiru jireenyaa na dhiphisee baay'uma tokko biyya namaa deeme mana namaa keessan hojjedha mana kooti deeme umurii kanaan yaadichatu dura akkas naa dhufeera ta'ee amma ni baqqaa garaan kun danda'an jiru. Joona mana namaa dhaqeetan ijoollee koo gateen ulfaata akkaman godha biyyoormaa kana maalo waan gaarii natti fakkaata ginachi jireenyichi ijoollee koo dhiisee akkamitti hin danda'u ijoollee koo malee